kabajamoo fi jaalatamtoota hordoftoota lammiif keessummaa hundi keessan kiristaana kan taatan bagaa ayyaana du'aa ka'uu gooftaa keenyaa Iyesuus Kiristoositiin singay nugay sinin jechuun jaaladha. Ayyaan kan badhaadhinaa kan milkaa'inaa kan nagaa siniif haa ta'u jechaa. Egaa viidiyoo lamaan qabadhee dhufee kan Ruuttaa fi kan Daanii fa'i akkasumas immoo kan Hermeelaaf kan Abiraam jechuudha. Mana Ruuttaatti yookiin immoo Daanii fa'i biratti gammachuu guddaatu nutti dhagahamee Ruuttaan mucaa lammataa godhachuu ishiidhaanii karaa kanaadhaanii mana ishiitti deebifachuu dandeessi abbaa manaa ishii kan jedhanidha jechuudha. Egaa namoonni baay'een hin sobduu lafaa yaaddaniiti nuun jechaadha kan jirtanii jechaadha kan isaanii jiranii. Ruuttaan immoo anaanii homaa tokkoyyuu nan galchu yookiin immoo nan dhibu isaa darbeesi amma inni garaatti baatamee dhalatee kinoo ji'a jaamuluu guddisaan jira inni dhufuusi homaayyuu natti hin ulfaatu jechaadha kan jirtu. Haa ta'u malee gara mana isheetii gaafa dhaqan Abishee qamisii kan gaafa ishiin buttaa jiraadhaa dhuftu Abiraam luulii faana sadan isaanii kan wal fakkaatu hojjechiisedha jechuudha kan ishiin uffatteetoo jirtu. Silaa osoo gaafa sana shaanxaa kee kottuutii fudhadhu bayi jechuun baatteetti ta'ee obsa osoo godhatteetti ta'ee Ruuttaan har'a abbaa manaa ishee faana jiraachuu ni dandeessi turte jechuudha. Hundumayyuu obsaan dabarsitee jaalalaan akkasumas immoo tasgabbeessitee mana hubiyyee fi mana naatii keessatti wanta ta'aa jiru hin beektu. Garuu Hermeelaan nama akkasii miti baasawwee. Hermeelaan yoo fedha kee ta'eera ta'e yoo hin barbaadde himmiitu itti deebi'u barbaadde yoo ta'eera ta'e kinoo jetteeni turte jechuudha. Ishiitu hin fedhu hin barbaadu jedhee didaas kan turte jechuudha. Haa ta'uyyuu malee gaala kanaadhaan sharrarra godhe jettee bareeddee jirti. Isaanis hin dhaqanii baay'ee bareeddee jirta. Ayyaana fakkaatteetoo jirta. Akkami haalonni maal keessa jirtaa ree jennaan jabaachaa hin jira. Homaa rakkoon tokkollee hin jiraatu jedhattee jechuudha. Isaanis immoo osoo mantaa yookiin immoo lakkuyyuu ta'ee ijoollee sadii yoo osoo godhattee baay'ee nutti tola jedhaniitoo jiru. Jireenyi salphaa miti. Ruuttaanii dhugumaan ol foofte jedhee ani amanuu hin danda'u. Maaliif jennaani Ruuttaan nama gaalli ishii qulqullaa'ee abbaa manaa ishiidhaaf ishii qofa kan ilaalu tsidditti kan jedhee kan ishiin jiraachuu barbaaddu malee isaa waan arge tuttuqee dhufu faana jiraachuu hin barbaadu irraa beekama. Garuu xiiqii fi gootummaatu garaa ishii keessa yookiin immoo laphee ishii keessa wanta jiruufi gadi jechuu didde malee Ruuttaan dhibbaan kana gooti jedhee amanuu hin danda'u jechuudha. Anamma waa'ee abaarsaa waa'ee ishiin akkasii minaamina hin jedhan kanaa booddee dhugaan siniin jedhe tokkoffaa sinis hordoftoota kiyyaas gaddisiisan jira. Arraba kiyyatti luugaman godhadha dhugaa dubbachuuf taana dubbichi waaqayyoon lakkasidha waan ta'eef garuu irraa dubbadhee irraan hojjedha waadaan sinii gala siniin jechuu jaaladha. Wacanii iyyanii wal boccooqanii hagabanya kino inna isa kanatti jechuu jaaladha. Egaa Daaniin immoo akkuma beekamu Meerii fi Ruuttaa jalaa bahuun du'a isaati jechuudha. Tol jedha guyyaa galgala tiktook irraa du'a lubbuuti malee hin danda'anii jechuudha. Daanii rohaa jedhaati galaa warri hin beekne tiktook isaa siniin jechuu jaaladha. Isa kana dhagaa'ee kan ta'aatoo jiru. Meeriin immoo achitti waan ishiin jette tokko keessaa kanati guddiftuuf kanati waan baay'eetti taatuuf eenyuyyuu yoo si gaafateera ta'e inni kiniif yookiin immoo yaada hin kenniniifi situu danda'ee guddifataa itti achitti xaa'ila dhaggeeffadha. Akkuma kana duraa guyyoota muraasa wayii nagaadhaan ayyaana darbanii dhiisumaatii Hermeelaadhaan sin jaaladha jettee qopheessiteef sanaaf deebiidha jedheen kanas irratti godhe yoo ishiin jechuu baatte maal jetteedha akkasitti kan shakkaa yeroo jechuudha.
haa ta'u maleessaa osuma haasawaa ta'u jiranuu maalidha haasofsiiftettaa jennaan eeyyee haasofsiiseera garuu amma kana waan amanes miti achi deebi'een sinii bilbilee ergasiis immoo inni fuuldura dhaabbatee yaada sana hubachuu fi deebitti laachuu hin barbaanne obboloota isaa ergee obboleettii isaa faana ammoo walii galuu hin dandeenyu. Inni immoo obboleessi immoo baay'ee nama yaada qabudha hubataadha isa faana haasa'uu yaallee turre haa ta'uyyuu malee ishiin hin danda'amteennaani ishii anaaf dhiisii jette meeriin jechuudha ishii anaaf dhiisii ittiin likki ishiitti agarsiisa jetteetoo jirti jechuudha. Fakkeenyaaf jechuudha obboloota kiyya warra haadha manaa keessan haadha manaa namichaa warra haadha manaa isaa jibbanii warri ishii immoo warra abbaa manaa ishiitii jibbanii ati bichaan abbaa manaa kee faana akkamittiin jiraatta? Abbaa manaan dhiiga isaati waan ta'eef baay'ee tokko dhukkubsata. Anuma fakkeenyaaf ennaa lammiin biraa waa'ee Oromoo tokko ni biratti amachuu barbaade qaamni koo muluun jechuudha. Inni kun adanfa akka waa ibiddarra kaanitti jechuudha. Dhugaan siniin jedhe yeroo inni magaalaa Finfinnee keessa jiru yeroo tokko akkasittiin dubbatu warreen biraa jechuudha. Dhiiga kun adanfa jechuudha. Kanaaf akkasittiin ishis dhiinni danfaa yeroo kana baqa jireenya isa akkamii jiraatu? Ruutaa fi Abiraam obbo Aanin beeku waliin jiraatu sun akkas taanaan boolla keessaa kan du'eeyyuu jechuudha dhadhaatee kanatti fakkaata jechuudha. Dhugumaan kabajni jiraata jaalalli jiraata taanaan jechuudha. Amma kinoo sababa sanadhaan sababa qophiin kun qopheeffame Abiraam gara mana mucaa isaatiiyyuu dhaqaan jiru jechuudha. Ayyaanaaf illee umaallee wanta wanni ta'e miti jechuudha. Waan ishiin gootu ilaali jechuunis danda'u Abiraaminis jechuudha. Abiraam immoo zimmi'eetuma nama jiraachuu barbaadudha beektu nama qallanyaa nama uma baqa yoowwaa yookiin immoo nama umaa hin beekne argiran ta'e waan ta'eef viidiyoo sana keessatti viidiyoo isaan hojjetan keessatti jechuudha amanuu biratti jechuudha. Innaa tonkolii hin beeku daaniin immoo tonkolii danda'a jechuun meeriinis mana dhaabbatteetta gaa'ila dhala godhatteetta jireenyi lama jiru kottaa jedhanii Ermeelaa jaalalaan qabanii Ruutaa jaalalaan Abiraam jaalalaan qabanii furmaata osoo itti laatanii Ermeelaanis zoona jaalallee biraa baafatte ishiin kunis abbaa manaa ishee faana kabajaan dabarsite turte jechuudha. Isaan ganaa maal jedhure qalliit soba ta'uusaa immoo eessatti deessaa biyya keessa moo biyya alaatti deessaa jedhanii ashoofaadha kan isaan jiran. Maal jechuudhaan akkanaa kuni maal fakkaata ishii sin warri wanneettan naaf filaasiniin jechuu jaaladha. Haa ta'uyyuu egaa malee qaxaroo egaa waliin qabannee turre jedhe deefi jechuudha. Ishiin immoo safana waliin haasofne walii galuu dandeenya jette akkasidha. Amma yoo dubbiin kun soba ta'e jechuudha dhugaan siniin jedhe deefi bichaatu wajjiniin jira karaa Abiraam warra ta'an jechuudha. Ruutaa faana lapheensa akka cabu beekamaadha yoo soba ta'e jechuudha. Beekamu. Asin immoo amaanoon hin beektu nama Ermeelaan gatii guddaa kaffaltee fi mana waggaa tokko kireessitee fi Abiraamillee mi'a mana keessaa akka buutee fi isaanii kan buttaa jiraadhaa fidanii haala sanadhaanii isa gargaaraa turan jechuudha. Anaaf oolmaa baay'ee naaf oolan wanta ta'eef kennaa xiqqaa ta'e tokko qopheessee jira. Ofii kootiidhaa fi qoxxobee walitti qabee ana isaantu nafaana ta'e isaan gammachiisuudhaaf jedhee isaanis hin dhufan jechuudha. Yeroo isaan dhufanitti immoo baga geessanis nuun jedhaniiru isaanis baga geessan fataadhaati hoolaa isiniin jechuu barbaannaa sunaanilleetti sana booda isiniif kennaan qabaa jedhee jechuudha. Kennaa maalii nuuf qopheessitaa ofii keetiif of hin dandeenye ofii keetiif iyyuu waan baay'eetu si hanqataa yeroo kanatti wanta akkasii hin barbaachisu ofiif ta'ii gaafa sanadha. Anatu si gargaaru si guddisuu mala malee yeroo kanatti ati homaa tokkoyyuu naaf gochuu hin barbaachisu jedhe jechuudha. Abrahaami innis rakkoon qabu waanuma xiqqoodha jedhee booda carqee egaa Abashaa qamisii ayyaanaaf kan ta'u akka biteef isaanitti agarsiisee maaliif nuti bitannee turre anii fi Ermeelaanii oliif gadi jechaa turre
Ermeelaanis immoo daanqoo hojjechuudhaaf jirti. Akkana dhate sana dhate naan jechaa oolte ani oliif gadiin kaachaa oole dadhabaan oolee dheeroo waliin oolleedhani. Isa biraanis immoo geemiin isaanii har'a kammoo Ermeelaadha jedhe Abiraam. Mootee na moosisuu qabda jedheen. Siin koruun qaba jedheen. Siin ofirratti moosisuun qaba jedheen. Yoo ati mooteetta ta'e kenna haddaa kenna ajab nama jechisiisu qabda jennaan. Ermeelaanis adaraa jette. Taphtaap godha warri taphtabii beektan baatee ani taphtabii si gochuu hin danda'u maaliif jennaani abaaboon bituu nama gaafachiisa. Leenci bituu nama gaafachiisa. Ani qimamii mana madaamii waan inan ittiin bituun qabu waan inan ittiin bitu. Isaan ittiin leenca bitu warra doolara lakkaan armee kiyyaa bunan bitu. Innaa dammoo jechuudha qabsoonni jiru. Qabsoonni jiru deeggartoonni leenca laga keessaa finnaadha. Laga buunet laga finnaa jedhanii isa kanadha. Habashaa qamisa isaanii fudhatanii nutis waasii gochuu qabna bakka naan ani akkasii waan adeemsitanii barbaadu sinfaana faayidee hooluun kooyyuu nigaa ayyaana fataa jennee hoolaa mana Ermeelaatti walgayiin keenyadhanii achuma ogummaa fi bakka muwaashi isin ilaallaa jedhanii jiru. Daanqoo akkamittiin akka isheen hojjettu ani baazawii amala keessatti jechuudha. Daanqoo nama gubduun barbaadu asumaan isinitti nama yoo akka carraa ta'ee mana keessaan dhufe hordoftoota koo tokkoon keessan maal beekama wal barree mana walii dhaquu dandeenya biyya tokkos ta'uu dandeenya waan ta'eef ani daanqoo xeebbeessitee qabbanni jetteen barbaada malee kan nama labalabdu sana hin danda'u isiniin jechuu jaaladha. Ragaa kan jedhe qollaatiin isaa quufamee sirrittiin jechuudha kan zayitii tuuffee xibbisedha shunkurtiin isaa kan du'en barbaadan. Isiniin jechuu jaaladha. Haala kanadha isiniin jedha kan shirri gudii keessa jiru. Anna baay'ee tokkodhaan isaanis isas galateeffatanii hiriyoota keenya si waammannaa kallattiilee garaagaraadhaan karaa kos karaa Abrahaamis jettee jirti. Ermeellaaf yaadan qabaa. Ermeellaanii amala wayii qabdi beektu amalli ishiin qabdu sekendiitti gammaddi sekendiitti haarti jechuudha. Wanta akkana ani garuu amala tokko qaban immoo ani waan tokko amman godha ta'e jedheera taanaan ruusin affeelaa jiru jala gaasii dhaamseen dhaqee wanticha godha jechuudha kan sin ajaa'ibu. Wanta akkanaa garuu baay'ee nama miidha. Hojjadhee fa'i gaafa badu fa'in harkaa jira jechuudha. An harkaa jechuudha. Ishinis innum sana haraaramte innum sana gammadde innum sana haarte jechuudha. Dhugumaan Abiraam hin fedhu ruutaa hin barbaadu shifana jiraachuu hin fedhu ta'e jedhee taanaan haalonni kun yeroonni kun hin darbu jechuudha. Akkatti eenyumtiyyuu ittiin fuufu beektu ammaa fi malee jechuudha. Kanaaf amma haalonni irraanfatamanii dagatamanitti qormaata dhufu jechuudha. Gidiraa dhufu hundumayyuu danda'uun dirqama guddaa sitti ta'a. Anatu sitti kenna dirqama kana jechuudha. Hin barbaadaa gaa'ela wajjin horachuu jireenya wajjin horachuudha. Isa biraanis immoo mana ruuttaatti inni ta'e mana keetti akka ta'u barbaachisaa miti. Yeroon akkana siin jedhu hiriyoonni ba'anii namoonni ba'anii Ermeellaan akkas qabeexxasiin akkas jedhanii sosoban. Amma ruuttaan hin marammaramne ilaalaa kaleessa marmaramtee itti hidhanii waraqata kaartoonii jechuudha baatanii kinoo wixxeetii isaadhanii tokkorraa gara tokkotti dabarsu jechuudha. Waan takkanaa akkasii biran hin geenyeefi stop maqaa kun namni dha'uu hin barbaadu bakka. Ofirraa dhaabuu qabda lafa si waamanitti argamuu hin qabdu. Isa kanarraan kanaafee lammiif keessumaa sinuma lammiin hanuma keessumaanis anuma sinumas ayyaana gaarii lafa jirtanitti sin jechuu jaaladha. Ay miisuu isinitti dhaga'ame.